Matoma Oduu. Filannoon naan filannoon Tigray filannoo marsaa jaafaa gaggeessuuf qophii barbaachisutu muramaa jiraachuu ibsame. Mootummaan aangoo irra jiru hayyoota Oromoo hidhuu fi aangoo irraa ari'uun sagalee uummataa kaamsuuf shira hojjechaa jira jedhame. Pirezidaantiin Maalii kaleessa aangoo gadhiisuu erga ibsanii booda paarlaamaa biyyattis diiguun isaanii himame. Harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenyaa televizyiinii Dimtsi Weyane sagantaa Afaan Oromoo irraa oduu yeroo kanaa qabannee dhiyaanneerra. Oduu waliin nan Biiniyaam Gaaddisaati. Naannoon Tigraay filannoo marsaa jaafaa gaggeessuuf qophii isaa barbaachisu xumuraa jiraachuu ibsame. Filannoo marsaa jaafaa adeemsuuf godinaalee fi aanolee hundaaf meeshaaleen filannoof barbaachisan raabsamaa jiraachuu fi haala mijeessitoonni leenjii fudhachuun hojiitti galuu isaanii himamee jira. Yergaaleem Gishan dabalata qaba. Filannoo marsaa jaafaa naannoo Tigraay gaggeessuuf qophiin barbaachisu hunda taasifamaa jira jedhame. Filannochaa yeroo jedhametti adeemsisuuf godinaalee fi aanolee hunda keessatti meeshaalee filannoof barbaachisan raabsamaatti jira. Godina giddu galeessaa Tigraayitti haala mijeessaa kan ta'an barsiisaa Gu'ush Masfin fi haala mijeessaa magaalaa Aduwaa kan ta'an barsiisaa Harguu Gabra Mikaa'el akka jedhanitti bu'uuruma filannoo naannoo Tigraay karoorseen magaalotaa fi gandooleetti raabsuuf qophii ta'uu isaanii ni himu. Barsiisaa Gu'ush Masfin akka jedhanitti godina giddu galeessaa Tigraayitti bakka filannoo 13 jiraachuu fi koomishiniin kan kennameef immoo 752 ta'uu ni himu. Zoomaakal 13 marxaa kilalalna. Giddugala Tigraay keessa bakka filannoo 13tu jira. Koomishiniin kan kennameef ammoo 752 jira. Leenjiin leenjistootaa fixamee hojitti galamsiisuu fi bu'uuraaleen barbaachisan raabsamaa jira. Haala mijeessitoonni ammoo dhufanii bakka barbaachisutti geessaa jiru. Qosiroon kuwasiru kallahu ka'a ba'aagwaa naaf tixbisaa xisgubbuu akkaal leeyitii kun qatri kibatsix geerkaat sirraxatti misirraxayyuu. Haala mijeessitoonni qaamaan dhufanii lakka'anii bakka barbaachisutti halkaniif guyyaa raabsaa akka jiranis ni himu. Haala mijeessaa magaalaa Aduwaa kan ta'an ammoo barsiisaa Harguu Gabra Mikaa'el akka jedhanitti magaalaa Aduwaatti bufaata filannoo 55 akka jiruu fi haala mijeessitoonni bufaataalee hundaa keessatti walitti qabaman leenjii barbaachisu kennamuu isaa ni himu. Marxaa filil katamaa Aduwaa 55 marxaa xaawiyaatti illoo. Magaalaa Aduwaa keessatti ammoo bufata filannoo 55tu jira. Haala mijeessitoota bufata filannoo hunda keessatti walitti qabamanii leenjii barbaachisu kennanii fi jirra. Leenjichi bifa guutuu ta'een akka kennamee fi koomishinii filannoo Tigraayitti miseensan kan ta'anii fi haala mijeessaa kan ta'an obbo Mohaammed Said akka jedhanitti Tigraayitti naannoo filannoo 38 akka jiruu fi meeshaalee barbaachisan hunda hanga hagayya 15 dura bara 2012 filannoon dura wantoota barbaachisan naannoo fi bufataalee hundaa qaqqabsiisuuf hojjetama akka jiru ni himu. Mirca kalli leenza lawaana. Naannoon Tigraay naannoo filannoo 38 qopheessee jira. Meeshaalee hunda hanga hagayya 15 bara 2012 filannoo dura naannoo fi buufataalee hundatti gaggeessuu fi hojjetamaa jira. Filannoon sadarkaa 3 qaba. Filannoo dura, filannoo fi filannoo booda jedhama. Mazaagibtiin hizoom ikhodummoo litoom maratsaa xaabiyaataat fa'aa wasiidhoom yakkafaafiruwoom. Nageenyaa fi tasgabbii mootummaa naannoo Tigraay keessa jiru caalmaatti amansiisaa akka ta'uu fi filannoo naannoo Tigraay gaggeessu haala nagaa ta'inii fi tasgabbii guutuun akka xumuramuuf xiyyeeffannaa addaatti kennamee hojjetamaa akka jiru ibsame. Dabalata qabna. Koreen tokkummaa qaamolee nageenyaa naannoo Tigraay fi raayyaa ittisa biyyaatti gaggeessitootni ajaja homaa waraana kaaba Itoophiyaa marii waliin taasisan irratti akka jedhanitti nageenyaa fi tasgabbii naannoo Tigraay keessa jiru amansiisaa taasisuuf xiyyeeffannoon addaa kennamee hojjetamaa jiraachuu ibsan. Koreen kun marii isaa irratti hojiilee nageenyaa fi tasgabbii naannichaa cimsee itti fufsiisuu waliin wal qabate bara kana hojiileen hojjetaman maal fakkaatu? Koreen kun hojiilee waliin karaa sirrii ta'een hojjechaa jira. Gara fuulduraattis haala kamiin hojjetamuu qaba kan jedhuu fi rakkoolee adeemsa keessatti mudatan furuu irratti mari'achuu isaanii waajjira nageenyaa fi bulchiisa naannoo Tigraayitti daayireektara walquunnamtii hawaasummaa kan ta'an obbo Haftaayi Mallas ibsanii jiru. Hojiin nageenyaa fi tasgabbii qaama tokkoffaan kan hojjetamu osoo hin taane hirmaannaa gama hundaa kan barbaachisu waan ta'eef nageenyaa fi tasgabbii amma naannoo Tigraay keessa jiru caalmaatti cimee akkatti fufuuf humni nageenyaa
nicha aja jawa mawarana kabitu api afi ummata walinte ujicha akajiru tidabalu nipsaniru. Umman nitegarai mirga ofino bulchu isa mirkani fachuf filannu gagefa mufjaru kana gufachisuf motu maangora jiru dabalate kamule farana genyata anjirachu ipsun umman nigaru tiki guddan filanicha gagesuf kopi rakajiru ipsaniru. Obbo afta itidabalu nis kamule farana genyafi farra ummata filannu kana gufachisuf ujitanu furra kola chuf kamli nagenya nannu tegarai aja jawa mawarana kabitu api afi ummata walinta un filannu naga demokrata afi akakaibisa gagesuf tiyefannu gudetika nami ujitama akajiru ipsaniru. Kanaf ummani nani chafi kamule nagenya filannu nannu tegarai gagesuf jetu antumman ordofun tumse chimatai suk abujachunis amaniru. Video nuwai hala imanagenya fi rako siyasa Ethiopia tibana ibsu fula media wasuma abata falma mergana muma idila dunya Amnesty International inga ifami gabasa ugataus hala siyasa biyatin kesa jirtu wali waldawali rako hama kain umne hin umne jecha Amnesty International ifama gafati video n fula media wasa tigat ifami kun gabasa abati chijia chamsa ki sabase walin walin kabnes ibse jira abu makaso wankende fatikamo. Garen merga namu mati falmu Amnesty International tibana media de hawasuma tiuchari saratim video wa Ethiopia gadisi turef gabasji yerosani amasjra isa sirifim koratami da kanjadamim abiyim wa video abaticham tiuchari kubabasi abatichatim korata gamfa Afrika kantano bo fisata kle jumata derbi ture kan basni kanjadanim kanbes video dam nis tiuchari rati kan ture kan garila kifamim dimichi sam aji charti sa chalundi sam watabaji digdem sadibodam hokora oramia fi edu adada tumami ila latam waye namuta hidamanim waye wale tibu insa umami turem kunerga gare difami egalia mau namoni logi kaba jirani komi kasa turanim ato malem midale biyake sam ada alanga adranim ade adani chawebi dabalatem kuranon abati cham cham sadarbi basif motuman infuradu jechun ifama aka gafati gabasa turani churum lima kanarati kan gafataman obofi sani mam isan wajin wantu wal kabatu toko sinjuruda kanjiranim gabasa cham saki sabasan walin wal argus hinka abum gabasa chim yoro sambasni ammas nijram gabasa san bua korano argami film yara formata kenya ammale masrarati kame tijram mediale biyake sam halakana gabasu isani wan sirri entani film wan fudatama hinkamni rakanjiran gabasni sanin wan tuwal kabate hinjiru rakanjiran garen mirga namu mati falmum Amnesty International chapsa darbi humnoni motuman ajichara wachu sam raga yesun motuman hemate strem falatim kondaltoni motumam koranon Amnesty akain furenne film Dimtsi sam korano gigisu akka sakataw gafatani sturen motuman Ethiopiam korano fi gigisu saibsun gabasa dabati cham ibsake sa tiko kofatu uga da jechu nipsu sam kan yada tamudam gama pratin mum piron communicationi motuman anoromiam gabasa yoro derbi Amnesty International basim furataman kabu jechu nisam kan yada tamudam kesatu sababi wan nani cha kesati gabasa ninfurat ujadi kesatu kom kudna liarfan wala gafi guji laman kesatim omnoni hidatan sochuan ajie chaosura watamajran gabasa chigaru en hammatni jechudan ibsani sturan obofisan komikanaf debi wajtikenanim wai sarbinsa mergana momam watirubanu wai motuma dubacha jirakan jiran obofisan mergana moma kabajisuf ete gafata moma kankabu motuma da jechun ibsani jrum kana jechun yaka umnone motuma rawate kofosuon tanim kan unfaste kan gare dam yero barbade mitira wata mudandam kana tuachudaf garu ete gafata moma kankabu motuma da kanjiranim kamulun etan wajtimi laga kapsisanitim Sirati yesu gaye motu matim kun matani sati yung kufati motu mada kanariki susura jechun dubachun isam ni ada tamam. Kondalto niolano motu mabilte gina gafi umata fi yada yota kesu mesul isun midiati bahun umata tikesu fi ayota rapsa jirujit ame balina odu kana buru mashi wankende fatikaba. Partin biltigna adoga fi ummata fi debi maluken nu hindande in hayyota ummata baratni fudata makaban of kesa ari ufi iyada ummata fi hayyota siyasa isanif carra kennan lafa busuni makanen qafi jabenna ofisanif kennuni biyadandi digumsatti gesutti fula galchuni imalu haga egalani bubulani akajirani tarkanfi partin biltigna yero dion asi fudata jirtu nimirkanesa kondaltoni olanon partin biltigna ifan ifa
irratti media mallaqa ummatatin abbatan irratti marron olya ani hayyota oromo jumlan arrabsufi oromo lagafi gandan addan qodufi malaf malte yero irrada barte fayyadamuni ajanda ummatati jijjiruni dula oromo lafisufi dadabsisu irratti bobba ani dinummafi farra ummatata uisani halan akekata akajiran ujin isanitu ragata ajram biltiginnan oromo hogganufi qajeltu akahindan denwa mirkane fattefi oromo amanta ubannafi lagan addan qoqqoduni oromia firfirsite etiopia jarra kudani saddete fadura turtesan ijarufi wadanata jiratulle biya bara jarra kuda saddete fan achisan debisu diciyu etiopia amantana sabonni sablammonni fi ummatonni saddete meshanin ol wolkabajani kesa kubatantana yu firfirsite balle suvi ejjanno balafa maqabate ro isa akajirtulle himalli isani muddisa jira biyattini haga hoggansa isani jalasenten asi torban takatti fille nagian olte bulte bobba fatte galfatte himbettu namota biyatti kesatti akabinensa ijjefama olani fi qamni tigaftamumma fudate fi seratti yatelle argame himbeku lubulla mile nagia ilalcha isani qofa fi ajjefamani akawan salpatti ilaluni woltamurmata akkanumani lubun nagia badajirtim kondaltoni hoggansa isani olanon ammo galgalaf ganama jechota shoror kesa qofa asauni hawasa jequratti bobbaani akajirani asa isani mirkane fachun dandame jiram qajelchi isani oli haga gaddi jirulleni torban torbanini mudan samulqamu fi ufifamu ango namatokko bati tokko lakofsi sulle akahindanden mulisa jira kunammo parti biltigna tanakesa hayyota fi bektoni akainjirre kan akeku akatae dubbatama ture jiram hayyonni siyasa yero amma kana mannen hida parti biltigna kesatti hirarfama jiranisi gocha isani kana jibbani akahawasis jibbus kakkasa wan turani fi akatae yero mana murti diatanitti dubbata turanit jirum ummanni biyatti ammo mormi amma parti biltigna wolin egale kana cimse ittifufe injifanno argatu akka qabu hayyonni siyasa manneni da parti biltigna kesa bufaman kun akeka turanit jirum abbotin amanta fi manguddon biya ammo biyattin balahama kesa sena akka jirtu hubatanin rakko biya kesa jirtu malafi marin furamu akka qaban gafatani turanit jirum wolitti qaban abboti gada oromo fi abban gada tulama obbo gobana holana mo rakko hagana gettu wonni biya fide gafin ummata wan debi hin argatini fi akka tay gafif debi sagale radio america wolin tasan irratti dubbatani jirum biltiginnan wan kana hunda ado dagettu gurra dufatte imalaisi ittifufte jirtim hoggansi isani ega malafi maridate hokkora ummata kesu mesul akka hin olle gabasaleni diladunya hedduni fula durai sani ratti qabatani bawa turanit jirum hokkori samuda tukunammo biyatti balafama guddatti kangesu taufi akkanumallammo mirgi dalana moma hokkora kana kesatti akka hin sarbamne fi umar raiti wochi fi dabanni amnesty international jedamu kan mirgana mati fi falmu yaddo isa yero garagaratti ibsa turunisa kan yadatamuda godina arsi bahati labsi qero marsa sadafaf base ojero la kajrufi umni warana motuma mo qero rat tarkan furacha jarachu isahiman dabalatanis motuma ango rajru hayo toromo hidufi ango rariun sagali umata ukamsuf shirojicha jarajechun jiratan godina arsi baha magala huruta ya dasani torobi bilan ipsani jeru askalcha dani dabalata qabdi labsin qero marsa sadafaf uguradina gdeta sisuf base godina arsi bahati hojira akka ole himan dabalata sumni motuma qero irati tarkanfi fudacha jirachun isa jirata godina arsi baha magala huruta torobil bilan yade isani nuf irani jiru halinano kenya jiru qero ni basatu malapsiti labsicha rawati rasmi opita seture opita sanirati qero sufi sana kantasis nef motuma nis kumna adam nisha asi polisi fidala nanonano galcheture ana sarana gatin mormeo sakutafiyo yalu dabibahe dargbota hidulan rukutulan adje sudan hum milisha ba ina dargbota ol ta un galchudan nan to chuda sala spe umanni ro amma kana soda fi shakki gudda ke sajira hala amma jiru sanati umanni hala ba e wan namana ya disuda rafo nagenya namni ro ranni ina je sama even namni amma ol shakke ol matu hasu
matu sadaka semua baiknya sadaka ya. Motuman anggora juru hayota Oromo hidufi anggora busun kero Oromo rati terkamfi fudacun sagale ummata Oromo ukam sufi ija Oromo jam suf syirah hujeta juru da jecun dubat. Motuman asal dugonggora gudda hujeta jira soan sena ikipya kana kisi arman dua ya damani ya alamani hujir ulfraf ya alami milfau dide soan sancalu itu rafu sancalu yiru amma kanam kaira ummata dan amanti dan kuntaf hujeta jira dagadagil sekeiro Oromo makatan hujeta jira hugansa murmitota makabal isuran hujeta jira ya ukunya sabinya tibiye tinsun dan da'u biye ikasana fatiha maki sagal kuntaf dima jira hujim motum malle ismu kana cemse hujeta jira kanaf keiro hitun ajje sun kumun makabal sun ummata amanti dan ulisi busra hujetun demun biye kana tadigu yota emale mutumma kanalle esanu bahu malda'u ba'ye terkansu indan da'u kanaf si hujim bukan hujeta jiru garim si nam nahul hidama jira man hida gute man nembar mutah kusati nam hidama jira nam kararama jira kanaf unimartu nama hidu ajje sun nama hidu indan da'u Rorofi dararanu raga hajuru dabu sabafi sablam mota Ethiopia wali cina dabba chun tokum madan mirga Kenya falma chun bili sabahu kamna je chun ergada barsan. Raya biya ala Oromo kantatan arka ratu ratina ilman Oromo ratar kam furatina wani singgurin kabu mirga safal mate wani singgurin kabu kanaf harka ratin kasina inajjesina amma yero amma kanat dalloromo duajira yero amma kanat duajira yemunu yaddaten ko hindua inajjesina isini wajjinin kante dalabiyati inajjesina payata kudina arsilita ana ko fale ke sati umani galaf bahad abun humni addamo tumma ummatarat tarkan fi garagara furachun ummata jorsa jirajechun jiratanna nawashe torabil bilan television dimso yani saganta fanono sagalisani kenani jiru khalid abdul fata sagalisani katanu tikinde se jira Haleiro amma ilalchisi godinar silita ana kofale kesati ummani galaba dabun humni addamo tumma ummata irratti tarkan fi garagara furachun ummata jorsisa jirajechun jiratan nanoshe torabil bilatin televini dimso yani saganta afano romoda fiyadeisani kenani jiru ana ko fa le te ba ye gura gudda jira qama motum marra isa sani gannam ni gabbahe oldebu mana tindan dau mana sani ke sarima mana gafuda police oromia hum nadda isa jada motani nam nak gabbahe oldebu ninjuru dandi ra ka debu ninjuru tumane isani garmale namat hammata jara barre ojjato ta qama party kana ko nille tabnon nam ugursi sa jiru attu ana ko fa le tunama furri oltu katawtu kamira meji kadu elle ni jara nam afurtu era kana ko falet police hum nadda hayra mukun turu kasani ka jeesan wa iyo ulfata da ali aske sajo motumman nagenya biya xisoso qabu yero amma kan sagale ummata ukamsun tarkan fi garagara ummata ratti fudata jiru nagabu sufoso intani daran irraqalatti nagabore sajira jechun jiratan kun dubbatu lakki nagawo itun tani kun ummata kasase ummata midde ummata motumma kan akka jibbisi su tasara male kun nagabu su waitun tawo ummata ba yin gurara wanta yafi jar sa jar tin jadu ujolle humna da kana mai sha masara tiyani gabba san ujolle ya tukamne ka gudda dikka dan ba fatani nama caba ko kola dan ba fatani hunda sane tu wora walikabe isin shane da humna shane de gartu jada nama mara katitti dararajiru nagawo itu busun tawu kuni nagabo resu tawale humni addamo tuma yero amma kan tarkan file ummata ratti fudata jiru dabu akqabu fi ummata kesaba ratti dukasun ummata ajjesa jiru fi rebicha garagara ummata ratti rawata jiru irraf kusachun ummata isawolin akadabatu fi motummanis gara isatin sera kabajun sagale sabafi sablam mota dage fachun ceyomsi fi jijjiramni ummata wolin tawbeke tokumma qabachu qabajechun jiratan kun gorsa wolin dubbatu humna
adda polisi oromia kanani ilman oromo rabatani ilman oromo yo akanati ugurtani yo akanati tumtani va borusena ni singa fata jade lanti angabu isani fkana motumma fimotu motummani dandi kallati ugaranjiru di kallati hakati dele murga sabab sablami undayu ege wo ummatan bulchini ardi sami wayi bulchani ummata kabatani bulchani Motumman biltigina aba oromo makabale sun namota ummata fal majinaratti makashoror ke summa kenun ofisati makagari of modun ojino jechajururatti ummanni oromo damake jira jechun jira tangodina qelemo laga magala dambidollo dubate jira krima gudisa Motumma sirna tokke sokkayo parti biltigina galmanga of jecha hayota fi hoggantu ta daba siyasa oromo kantan mana hidatti galchun motumma biye kana hogganu filannon ana qofa jechun hojisa erga egale bubbule jira motumma biltigina daba oromo irratti maqaballe sun namota ummata isaniti falma jiran maqa shoror ke sakennun ofisati maqa gari kennun hojin hojjecha jiru ummanni oromo irratti damaqe jira jechun jiratan godina qellem wallaga magala dambi lo dubbatani jirun ayye akko beko mo mo tumani partiwa tartibani to peabul chajo go ni makale ragara saba sobol murat ka to le re cala ti mo sabo oromo ratti to le parti le ratti mo ga duni kan ma hade fa mer pera sama ka sa duwa be mirgesa mega re mur se panna pisa salma to pana si tor ke sumara akko ma kana le nagi ni oromo ya ke se jira ejibin abanne won to ti ragara mu to yo jira jira ummada badi barbaran to akka goda je sobe ummada burja je tur yalu sa sobara gusuma gurusi awasi ye ni drama kana drama ye kan tawne kana wa bil sigina ra wa chalo goda gusuma gurusi ordo he bare rati tala jala wan tinni rae gunjuru to min ni kana jala to gunjuru wan te ni kunisma taballe si akka te duruma ga je ummati ye ni gusuma gurusi bare Dabalataani si motumman biltigina sirna durani of duba harkisuf tattafa cha juru kana unde saballe suf ummani oromo sabab sablami biyetti wajjin wal maddi dabachun motumma sirna tokke su kana balle sun akadanda amusi erani juru hayiga motumma sirra nemanyata kuni akanni galagalu da si sabab sablamonni to takkijiran hundille akasuma ngo famtoni resani ofin su december gasani salmacha ireetibaani wareega makaqaaje kaplaajiran dirreeso kumaraani aani maatuma nastanyaraani bisiginaa imaqaaje maqtiibo gaafee ummata sabablamoota wiyaaraa sabablamoota kana ajjeesa hidha akkasuma leen mirgesaani sarba kan duraa caalaa gabruumaan Itoophiyaa keessatti gireen murteeffannaa ofii afaan aadaan ofii amantiin ofii akka nibbadu gochaa jirtu kana sabablamoota Itoophiyaa keessa jiran hundi garee tokkoon ga'anii ka'ee wal dhaga'uudhaan ka'ee mati oromo bakkajiru hundatti alaa keessa mootumma sirna nama nyaattu kana guddaa namicha ahmed ahmedin hoogganamu kana ofirraa fonqolchee nama oromiyaa wala boombee jaarratti ammas taanaan mootummaan ummata akkaataa seeraa fi dambii heeraatiin gaafachaa jiru deebii kennuu akka qabu gamanumaan dhaamsa keenya oduu biyyaa laakiisaa Hidhattoonni maalii erga qindaa'anii pirezidaantii biyyattii Ibrahim Bobukaar keeyyataa aangoorraa kaasanii booda hanga filannoo dhufuutti mootummaa cimsaa hundeessuuf fedhii akka qaban ibsaniiru. Pirezidaantii Ibrahim Bobukaar keeyyataa qibxata kaleessaa aangoo gadhiisaanii erga ibsanii booda paarlaamaa biyyattis diiguu isaanii ibsanii jiru. Aangoorra na tursiisuuf dhiigni nama kamiyyuu akka dhangala'uu hin barbaadu. Har'a gartuun humna waraanaa hidhatee wayita dhimma biyyaa gidduu seenetti filannoo biraa hin qabnu jedhan keeyyataan. Ibsa kana pirezidaantichi kan kennan erga ministeera muummee bahuu baasisu wajjin sa'aatiiwwan muraasaaf buufata humna waraanaa magaalaa guddoo biyyattii Baamaakoo cinaatti argamu geeffamuun erga hidhamanii akka ta'e ibsamee jira. Keeyyataan filannoo pirezidaantummaa marsaa lammaffaaf waggaa lama dura injifatanillee malaan maltummaa qisaasa madiinagdee fi walitti bu'iinsa hawaasummaa biyyattii keessatti dabaluun isaaniin ji'oota dhiyoas biyyattii keessatti mormii guddaan uumamee ture. Gartuun walta'iinsa paartii mormituu Imaamaa Mahammad Diikoo jedhamuun durfamuu mootummaa waloo keeyyataa wajjin hundeessuuf waamicha dhiyaate fudhachuu diduun jijjiiramni biyyattii keessatti akka dhufuuf gaafataa ture. Loltoonni hidhatan mootummaa biyyattiif ajajamuu didanii hooggantoota biyyattii siidhuun wayita himamuu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii gamtaa Afrikaa Faransaay fi gartuun michooma diinagdee biyyoota lixa Afrikaa ECOWAS gocha kana balaaleffachuun loltoonni akka gadhiisan battalumatti gaafatan.
Misensoni gartu michuma biyonni kudashan maliti danga kachufatani fi malakni biyati kesa akan bafamni ugura biyati gartu michuma dinagde kana kesati murto akan kenini danga suisa bexejra mani mari tasgabid abata biyota gamto manis robi rakana imma maliratti akan mariatu e gamajra madiodu kenya bbc a kabajam tuta dawatu ta kenya odun zero kanaf kunefane kana gamatri jallatani filatani wanu dawatani fudda galatoma horabla